akkanas naasi jaalateetiin jiraa. Jaalallu kun hanga dhumaatti malee abadan hin dhiisu. Dhugaa rabbi kanumattiin akkanumattiin du'aa yoo isallee yoo neerumu kan jaalatu tun du'aa buusa. Akkas wayyaa jettee rabbi waliin ilaalu jaalala kana jaama rabbi waliin ilaalu. Amma izoo yaa jaalachuu kee jaaladheera. Wallaahi ani irri fadhee dhugaa fuduraa mucayyoon tun adaa. Qalbii sii keessa imaan naga naga wayima jiru ayyuu laata jedhee aan akka kiyyaatti akkan tala musliimaa takkaatti nama gammachiisu na gammachiiste. Nama sheekaa tokko nama gulamaa nama bareedaa tokko waan akkanaa hawwiin keetu na gammachiise dhugaa dubbachuu hin hawwitiyyuu adaa hin laaltiyyuu. Namoota daawwaa caqasu yuun caqasti jechuudhaaf akkana jaalatti wallaahi ani gama kiyyaan siif gammadee jira. Jaalachuma keetittu kan wal argachuuf wal dhabuu qooda rabbiitti beeka. Garuu jaalachuu kee an jaaladheera. Galatoomi laali darabbi galillee anillee darabbiitti seenuu kan gamni namaa jirtuudha. Niniin ajaa'iba rabbi sanaa achitti mee waan tokko siin uumanillee namaa kun uume jirtuudha. Darabbiin kun na uume addunyaa kanatti baay'een kabajaa si gadduu kabajaa si achitti fiigalee. Ati jennee akkasuma garuu nama biraa oguun arke wallaahi namni kan hin sodaatee mataa jedhamu kan oggaan arke garaan kiyya na rifatu hin buufa mustaafiin isaa malee akkam gootaa jiru. Maashaallah jijjiiraan ni jira rabbiin. Maashaallah wanta rabbiin siifaa jiru. Ani sii gammadeera onni guutuu. Maan sila namni naafu kun hundillee amma fakkeenyaaf akkuma ati jaalattu yookaan ustaanni sun nama bifa bareedallee qabu nama bakka haala ammaa kana waliin baay'ee deemu dubartiin baay'ee sammuu keessa kaa'achuu dandeetti. Dhugaan dhiqatee waan tokko sitti himaa? Wallaahi ani yeroo footoo isaa arge qaama kana guutuutti na oollata laaluu hin danda'u ijaan laaluu ijaan. Takkaan achi hin beeku. Waggaa hedduun jiraadha lafa kanarraa hangas akkaan ibiddi argeen beeku yoo waa balleessee abbaan kiyya na dhageen hangas akkaree fagaga'ani. Fiigalee. Ani waan biraatiif osoo hin ta'in nama diinii tokko jaalachuu keetitti hedduu takka sirraa gammadeera. Wallaahi namni bara ol ka'ee weellisaa wayii jedhaa, aktara muuvii jedhaa, muuvii hindii jedhaa. Ati nama amantii tokko nama daawaa godhu tokko jaalachuun kee maashaallah. Maashaallah wallaahi. An takkaan hin makkanaa kanarra yaadeen beeku. Qalbii gaarii qabda argite. Dhumasii tolchuuti wallaahi. Yoo haala kanaan deemte maarree fuuldurri kee jannata. Inshaallah. Wallaahi gaazannata kana beektaa yoo rabbiin namaa qooda seenanii nama umrii isaa guutuu keerii dalagatee gaaf keessatti badii dalagee hojii isaa hedduu dhabuus hadiisa quraanaa keessan nama dhageenya. Nama umrii isaa guutuu waan rabbiin hin jaalladhu adeemnuma jannataatii fi guyyaa qiyyaamaa san qullaa nabii Muhammad yoo salaa tolfa laan ni ta'uudhaaf adeemnaaf namni hundi rabbiin jaalladhu dalagaa namni mabeena. Haati kun gaariin waa milkee addunyaa fi amaratti. Rabbummaa waan kana osoo dhugaa godhee addunyaan tun girgiroo hin ta'e. Dhukkuboota guddaa wayii tokko dhugeetti ni taa'ee kolfa wallaan. Wallaahi achitti rabbi ajaa'ite si haguutu waan nyoota hin qabu. Biyya Yahudaa biyya munaatiin akkana qullaa deemte dhiiraa kana keessaan jira. Ummanni keenya kun wallaahi rabbiin ani waan takka isin hin jiru rabbi isin araarama. Ani araaramaan kadhadhaaf wallaahi hadiisan. Araarama kadhadhuuf ati silaallee barama armaachi bari nama arrabsuullee hin taatu. Nama qeequunillee hin taatu kasi arrabsellee rabbi araaramaa malee ati baramma nama guddaa maqaa waamte. Sababuun maqaa waamteef waa baay'ee asirraa hoo qabdu. Kuni dirqama keeti amma sitti waan obboleettiin ta'e. Akka keenya ta'uu hin qabdu nama guddaatu arraba kee irra jira. Jecha kee hunda eeguu qabda ammaan booda. Daqiiqaan kiyya dhumatee jira asitti wanti seenaa. Hayyaa bifti ulfaadhu galatoomi. Rabbi yaadaa muraada keessi haa guutu ishee. Daqiiqaa jaha qofaa sun hafe. Ayyee bakka jabaa dhawe. Salaati waayee godhadhu wanni taane jiru wanni rabbi laaffisne jiru. Walaa rabbumaani naa gatee anillee. Hin qajeelti leeshilaa nama afaan Oromoo dubbatu nama afaan walii galtanii bar nama biyya teetii Oromoo.
وابيك ربي قليل وابيك أفميك إسا إسا ربي ولفيني والإنتاسي ساسي نما يونا نورا قياجر وبر ربو أنكو نما نهو باتو أبو ونفسي عجل جبسو Egaru ujar membuat mobile di zaman kita sendiri merampok dan turut. Tambahkan yang dekatnya dia ganda beraj, keluar bukan jauh ganda fakultas itu. Acik lagi yang izin ujar dan membuat mobile di zaman fakultas itu polis tabiat mereka. Izin polis tabiat itu bukan nasi yang susu di dalam. Izin bukan nasi yang susu di dalam. Anak kerja di nama negara dia pensiun cukup. Mari kerana membuat mobile di zaman fakultas itu mari kita jom cari ujar sendiri polis tabiat sendiri boleh kau minta ujar apa. Alkan itu asal sembilan subjek, baca jenis kerja, baca jenis kerja macam mana? Anak kecil yang tengah hamil muncar dari mana kerja ni mobile, alkan saya musim polisi dah dapat tu surat nak asam jangan dah ni tu, muncar waktu boleh jangan ni mobile alkan boleh jentur yang macam ni, mana kerjaan kerja? Alkan itu tengah kerja dia mana yang sama jira, tuju mobile ni apa boleh, calji dapat tu rajin apa ni sambil, calji ni dapat deh. Mobile ni kita ada turkam, mana mana kita ada turkam. Semua ni sudah ni kita harus ni jangan semua ni wahai polisi negara itu. Nah hasil video tu surat tu pun boleh. Wahai kerja kerana orang masih kesal lagi naik nanti surat yang ini dah mesti berpaling jalan aja. Karena jika surat nak hasil pun polisi tiada lagi tu, ini mungkin jangan nanti mana surat nak hasil ni dia. Jadi wahai hati, lain hati tu. Wanita tergani dah sini, cuma gani itu memang dia kawan cina lama. Wanita dia kawan dah sini sepasian lagi. Dia polis di cuma sama ibu sih nak kan. Ini tak tahu dah insyaallah. Polis di cuma ada cuma itu ni semar surat sepasian. Mar aku kawan yang sepasian lagi. Nanti ibu dia leh dia leh nak kasih. Media tu tak ada rubeh, jero beli yang ke media tu asim basi na. Ani itihmeti, setihmeti sah. Itihmeti media boleh media tak kau itihmeti. एक थाए करते बॉयफ्रेंड अगेपा तो ना इज़ सोन यू हाथ याद जो उन्हें तस्वीर बावल जी मुझे घासवा दें मीडिया फॉरेक्स इंटरटेनमेंट तासे अरब ने अफ़ानिशानी तब बखना जिज़रें फिर अभी आ गया हूँ समुद्र का गांव से जिज़रें फिर और मार देती घासोनी से एक एक गंदी पाने कुछ Jadi kali cuitan suara kami polis umur tajia tiada, maksudnya kita tajia mereka tajia tiga tu kan itu. Tapi itu umur tajia mungkin tu ni sedulur semua masih sembilan tu jadi orang sekali. Lagi itu akan mungkin demi ini. Jangan orang kong kong ini harus jadi atau mana santai harus jadi ini agar bintu kartu pembelian ini menaikkan jumlah ini najis. Hai anjir dia orang ni. Di sana mereka dapat semua orang semua sekali cara bicara polis yang kawal. Kerana tiba tiba polis datang mereka sedang kerjakan untuk menemui dan nanti berapa kamu agar demi apa yang anak jahresan kita mesti harapan terjemu dan jemu. Ada boleh tu dapat pasal jahresan orang orang daru kerana ia dan kesal ini jemu sani. Mungkin kalau dia tidak berkali pasal ini akhirnya kerana ia dan jahresan ini sabuk kelihatan dan jemu jahresan cuma. Angkaru dan ia punya sani baca jawab siapa baca sani ganjil tu. Macam mana jam mana tahu je, kita ingat dekat awak tanya orang ni nak ke mana? Mula mula tu mula sekitar tu mula selama ni tanya orang tu sampai kaki begini dan kah? Mula begini sih, jalan begini sih jalan senggak mana? Apakah orang kalau macam mana posisi nak berdiri begini nak ke begini mana ni? Nanti orang dapat sedut ni komuniti datang buat ni komuniti sekitar tu ni, mungkin dua dah jual je. Even Kristi dapat saya jauh tidak kata ni cerah. Wakaran di sana. Makar di sini. Eh, angkisi juga ni sebagai imam cara yang mereka sebagai cuma badan. Jadi nama aku sebagai aku tentang bila belajar. Macam bisnis kita ni je nak belajar. Saya kalau nanti di mana saya sahkan kami kembali ke dalam saya sahkan media media. Namun kita kami yang dia. Namun di mana saya sahkan kami untuk semua itu.
आणि वन गरते सुद्धा मानस त्यांना नगर होते गरचे निंदू हे बका हे गण गरते गब्बे हे लिहिला मंत पत्ता मी टाका कापूस बेही बरे तिंजरा जे बरेच सैन्याचे आणि अहो विशाल धन जिरे येतो म्हणून ती शेरगुडा अभि तापता विदे मुंबई दादा आई एक संभवत मात होते मुंबई चंद्र म्हणजे dufanii gaarii waa'ee mucaa dureetii barataa yana gaggaabatanii maal jaanii akka dhalagaan inni ta'e waamanan kiyaalee kaaf tokko maqaan bira kaawusan akka itti hojii waan itti bilaa akka jiru. Biyyeessanii dhaqatee maqaa koo waan tokko leen tokko inni laa hin deemne. Akka duraan yeroo waan naan tokko koo hin jiran deebi'ee ammoo guyyaan si barbaachisan akka leen waan hin jiran. Engatti guyyaan si barbaachisan uummanni afaan isaan keessaa lama sadii. Haalasanii ni biroo ayyee dhagahu jirtanii akkaataa inni biroo mee maali ni beektaa wanti ammaan tan yeroo gartee haadhii gaddaru mee miidiyaatti illee dubbanni ilaamaan taa'etu namni si dubbisi jiramni jiru wanni ati gartee namni gartee sukkuutti si gudhe akkasas keessaa baatu namni gartee keessaan dubbisi jira. Amma gaarra daawwalteeti nagara dhuftee so wanni haaroonni uumamaa tuuta geefa gartee miidiyaa dhagaa baanaa jiru wanni akka miidiyaa dhagaa bu'uun miidhaa qabu hundee haaraa suphee gadda dhagaa jiru. Akkas obboleeyyan eegan gartee gabbee fuu sagalee maayikii fayyadamaan jiru sanii fi faayirfooksii miidiyaa sanarratti gabbee ture irraa achi gabbeelee gartee sababoota illee gartee wanti hundi jiru itti ulfaataa dhufee hatta maatiin isaatti illee dhageessee dhimma kanatti yaadda'u takka jiranii lafa inni ammaa jiru dubbate. Sagalee xiqqoo walirraa fagaannee bilbilarraa fagaannee sanii fi kanaaf namni keessattuu biyya alaa jirtan kanaadaa jirtan inshaallah mucaan kun nama maandiika illee qabu nama gartee as keessatti dalagataa jiraatu mucaa gartee asitti hafeereemisanii illee nama wajjiin gartee inninis baajaaj dalagatu isaan hojjetu baajaaj wajjiin walirraa dalagataa ture dhugaa obboleessi qiyyaa dhuunsu yaada jiruutu gartee ragaa akka bahu isa taasise kun ammoo rakkoo fayyisaatilee. Namni gartee qabdanii jirtan namni gartee mucaa kana sappoortii godhuu dandeessan obboleessi isaa isan bira dhaabbataa yaada jiruun qaba. Munir mee kanarra dabalatee yaada irratti nu kan qabatu jiraata. Ani barsii reefu dubbadheetiin jira. Namni shan harkamee jette. Ani amma nama sadii hin beeku. Mustafa Dabbaji. Gurisa soorii hidhaamichiyoon takka as jirri faan warra kaayirooti qiraa manaatii fi nyaatan gargaaraa naan jaal soorii akkasii. Nam sadii Abrashida Dursaa fi Mustafa. Kuma lama yoo baasan, dura kuma lameen kana keessaan dubbisnee haa xumuru kanas hin jiru. Kuma jaha yoo arganne kan itti barbaadu. Allah.
ችግር በስቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላሉ መላውም ከቶ ቢተፋኝ አላሉ ሳጣም ይዘው መጨበተው አላሉ ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላሉ ባዶነቴ አላ የሚሞላ አላ